Rabbii guddaan subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aanaan. ولئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Diin Muhammad diin jaalatamaa filatamaa torban samii gubbaa dhufe. Mi alhamdulillah. Alhamdulillah, wali Rabbi nu haa dhaabu. Jaarsoon biyya tiyyaaniin beeka. Wamaa adraaka maa jaarsoo. Nama lama jaarsoo godhe. Wamaa adraaka maa ijarsa gooro. Bilaatu Hayila Sillaasee. Sheekh Nasraddiin darasaa Sheekh Aliyyii Fallaanaa. Namni waa hojjeteef dubbatama. Majliisa gadhaabee biyya tana kan bareeche tokko isaa takbiirtaa ogutuu naa godhaaf. Waa hojjeteef faarfama malee bilaashii miti. Gama haawaatii namni haawa dammeeysee haawa barsiisuu jalqabee dastuutuu mul'isee barsiisee isiifis takbiirtaa naa godha. Hedduu nu gammachiiftan, isin haa gammachiisu. Hawaasa jaarsoo. Akka ammaan tana duutan obsitanitti. Iimaan akkana isin teessisa, ammallee Rabbi isinitti haa ida'u. Ija isin laalte cilee bishaan guute Rabbi si haa godhu. Akkana aduu tana keessa teessanii eega ganamaa asuma Allahu Akbar jettanii Rabbumaa isin dandeessise. Ibidda jahannamiin Rabbi walitti isin hin qabin. Yaa Rabbi, si dhuunfate aangoo samii fi dachii, gabroottan kee wal dhabee bahee achii fi achii wal jaalachiisi, qalbii godhi tajaatu ejji dinkana nu kannate irra walii nu galchi, irra walii nu galchi. Alif Laam Miim. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Harka fuudhi, mataa keessa dhungadhu sheeka kee. Fa takbiir, takbiir. Hommeettee wayin siima. Namni Qur'aana hifzi qara'ee fixe guyyaa qiyaamaa yuqaalu lisaahibil Qur'aan, nama Qur'aana hifzii qabu, fooqii jannataa ol bahi, manni kan kee bakka aayanni Qur'aanaatti dhaabbatu samii keessa liiftii deem janiini, liiftii sun ifin si qaraasise malee anuu namuma forrooboo si godhaa sin fuusisu jetteen duuba. Dhagayi duuba, hifziif irraa hin darbaan wayitaati haya jeetuma birraa mataa lulee achi deebi'ee gattaa'e. Tanaaf wanni inni waan tana isinii kaaseef haa kofaltanii miti. Isiniin kun saayikoloojii dhiiraa ni beeytan. Hara dhiirtirra barnoota deebitu. Akkatti jabaadhu. Dhiira jabduu hunda mana keessaa jabduun faana jirti. Jara kana naa jabeessaan isinit dhaama. Ni laaffiftanii? Isinin shawwadamtan. Aqlii Rabbi isinii kan diinal islaamitti itti fayyadama. Shamarran Rabbi aqlii waan deebisaa dhiirti liqimsitee miilla hirpharraa ol kaaf. Yoo waan takka gaafatte arrabumarraa dhabsii gootiimi. Tanaaf intala tokko qofaa dagame. Gaafa kaan diinaara 100 gurbaa bira liqii abbaa dukkaanaa bira keeyse. Hogguu keeysee ganama kaan dhufteen bee diinaara kiyya naa kan jetteen. Hogguu kana bar diinaarri kan kee eda qarshii 2 sii dhaleeyii jeen duba. Yaaboo, ati nama gaarii, nama maallaqni isa bira namaa dhadhalu, haasuma bira naa taa'u jette. Ganama kaan ni dhufte, arraas tokko sii dhale numa kannaaf. Guyyaa kaan ni dhufte, tokko sii dhale. Guyyaa sadaffaa ni dhufe, ni dhufte. Mee waan dhale naa kan jennaan qaallichi taa'ee booya. Maa boo'icha jennaan, ah, bar maallaqa kee sunii cimimuttu eeyii jeen duba. Maallaqa kee sunii cimimuttu akkamitti? Cimimmuu maallaqni akkami cimimmata jetteen. Dheengadda guyyaa dhalu duuba hayyamtee arra guyyaa ni du'e jee. Hi? Guyyaan ni du'e siin jee diddaahii jetteen duuba. Jeen qaallichi. Maal jetti, diinaara 96 dhabdee 4 fudhate. Hin shawwadamina. Diinal islaam qabattan kana wanni biraa shamarran warri suma sumaa isiniin jiru isin hin shawwadin. Karaa diinal islaam, karaa ibiddarraa nama baasu, karaan Quraanaa. Karaa kana qabadhu. Ta'asii dura dabarte Rabbi siif maara. Karaa Quraanaa kanarraa warra galagalu Rabbi sin godhin. Mee amiin ji. Rabbii guddaan Qur'aana kana ha guyyaa boruu gaaddisa arshii Rahmaan jala teessanii Rabbi isin yaa godhu. Umrii isin haa dheeressu. Hawaasa jaarsoo xiqqaa guddaa keessa Rabbi isin haa milkeessu. Rabbi isin haa mi'eessu. Dubra keeysan boo haa barbaadan. Dubri diin qabu ni barbaadama Rabbi isin haa qaaleessu. Amiin jetta moo lamin? Yaa Rabbi yoo usiitu qaba tabaroo ani hin qabu tabaroo. Xiqqaa guddaa jaarsoo naa lakkoofsisi doolaaraa fi yuuroo rizqii Rabbiitti roobsi ka jirkaa horooroo. Doolaaraa fi yuuroo Rabbi isin haa lakkoofsisu. Eenyu tabaroo qaba? Yaa Rabbi yoo usiitu qaba tabaroo ani hin qabu tabaroo. Xiqqaa guddaa jaarsoo naa lakkoofsisi doolaaraa fi yuuroo rizqii Rabbiitti roobsi ka jirkaa horooroo. Rizqii Rabbiitti roobsi ka jirkaa horooroo. Rizqii Rahmaan isinii haa fidu. Ta wacaalee cancalee isinii haa fidu. Ta harararee isinii haa fidu. Ta baabbilee birrisaa haa dhuftu. Ta dirree dhawaa dhawee isinii haa fidu. Ta jijjigaa jijjigaa haa dhuftu. Aboota Dubaay dubbisee isin harka haa kaayu. Dubaayin akka duu qooda keessa Rabbi haa godhu. Juma'aa fi jammaa makka sagaduu qooda keessa Rabbi haa godhu. Amiin jettee ilmaan kee aalima haa tahan. Hayyuu haa tahan. Diin qabatte kana yoo gad dhiifta. Warra irra jiraatu Rabbi nu haa godhu. Warra irra du'u Rabbi nu haa godhu. Nuti kunaalii waliitii waan qabnu tuqaa waliiti. Nuti kunaalii waliitii waan qabnu tuqaa waliiti. Isin harkaa kaayu Rabbiin ilmii tabiyyaa oliiti. Isin harkaa kaayu Rabbiin rizqii tabiyyaa oliiti. Ilmi biyyaa olii isinirraa isin harkaa kaayu. Rizqiis tabiyyaa olii isin harkaa kaayu. Rahmaanii arjaa arjooma isaatiin diinsa akka damtanii aboo shamarran akka amma addaa haraashii baas makiinaa teetiin kuduraa bitan. Amiin jettee makiinaa eessaa naa kannan jinsiif kanna makiinaa teetiin kuduraa bitan. Dura dastuun isin duraa bitattu ni naaftani. Ni naaftani. Walumaan isin yaa kan. Aboo isfaaltiin jaarsoo keessa haa qaxxaamuru. Mee takkittii tana amiin jaa. Jaarsoon nama ni qabdi, hayyoota ni qabdi. Aboo karaa hin qabnu, karaa kana Rabbi nu haa baasu. Yaa Rabbi karaa keenya hunda isfaaltii godhi. Wallaahi hogu jaarsoo dheeyne jedhan karaa keessan sunuma nuun jaani. Yaa woo karaa kana isfaaltii gurraacha Rabbi haa godhu. Mee qalbii irraa amiin ji. Gabrichi tokko as keessaan dhabamu. Aboo Rahmaan nu haa baasu. Asiin baharan nu haa baasu. Baharri zeeyilaatiis keenyaami? Ee wallaahi. Laal asiin haa qaxxaamurtu. Hachi jiruu ni dhufa hogguusi. Nama qubsiifachuu hin diddani. Aboo Rabbi isin haa jaalatu. Bismillaahi Rabbi isin haa jaalatu. Waan jaalattanii walii isin haa baasu. Tadheeysitan jalaa isin haa baasu. Ulamaa'oota keenya umrii haa dheereysu. Ijoollee madraka akkana bareechitee shaashaa goote tanaas Rabbi haa mi'eessu. Aboon tala raaziyaatti haa qabu. Jari lachuu dardara. Mee takka as tufaaf jara kana hoo. Tuftaniifi raaziyaa Rabbitti haa qabu. Hawaa Adam Rabbitti haa qabu. Hawaa dirgim Rabbi irraa haa qabu. Ehee asuma keessaanuu guduunfaa isinirraa hiine hoo. Amiin jettanii. Ee Rabbi isaan haa jaalatu. Akkasii ulamaa'oota keenya hedduu jira. Sagantaan dheertuudha obsaan dhaggeeffadhaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Allahu Akbar! Allahu Akbar. Sheekh Yaasiin gaa du'aayii mi'ooytu tanarraa buuftanii akkanuma gateessiftanii Allahu Akbar! Allahu Akbar. Allahu Akbar! Allahu Akbar. Maashaallah maashaallah sheekha keenya jazakumullahu khairan umrii ta'e xawiila Rabbi haa godhu jennaani. Tole egaa obboleeyyan gartee eebba maadda barattoota maadda haraashii akka ittiin gammadaa gartee waa hedduu irraa barachaa akka jirtan abdii guddaa qabna gaa sagantaan keenya gaa ganaadha gartee oowwaa finiinaa deemu jirti. Kanatti aansuudhaan gartee gara eebba maadda haraashiitti fuula deeffachuudhaaf deemna. Kanatti aansuudhaan garee maadda haraashii magaalaa Yersegoroo tan xumuraa takkaatu dhiyaachuuf deema. Garee gaafii fi deebii hatattamaa yeroo keessanii fayyadamaa gara madarakaatti. Garee gaafii fi deebii meeqa nu simatan Allahu Akbar! Allahu Akbar. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين صلى الله وسلم على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسئلة وجواب في عقيدة الإسلامية. سؤال: ما العقيدة؟ جواب: هي الإيمان الجازم الذي لا يتطرق إليه شك لدي معتقده في إيمان بالله عز وجل وما يجب له من التوحيد بربوبيته وألوهيته وأسمائه وصفاته. سؤال: ما الأصول الثلاثة التي يجب على العبد معرفتها؟ جواب: معرفة عبد ربه ودينه ونبيه محمدا صلى الله عليه وسلم. سؤال: من ربك؟ جواب: ربي الله. سؤال: بما عرفت ربك؟ جواب: بآياته ومخلوقاته. سؤال: اذكر آيتين من آيات الله. جواب: الليل والنهار. سؤال: اذكر مخلوقين من مخلوقات الله. جواب: السماء والأرض. سؤال: ما دينك؟ جواب: ديني الإسلام. سؤال: ما الإسلام؟ جواب: هو الاستسلام لله بالتوحيد والانقياد له بالطاعة والبراءة من الشرك وأهله. سؤال: ما أركانه؟ جواب: أركانه خمسة، وهي: الأول شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. الثاني إقام الصلاة. الثالث إيتاء الزكاة. الرابع صوم رمضان. الخامس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. سؤال: ما مراتب الإسلام وما هي؟ جواب: مراتب الإسلام ثلاثة، وهي: الأول الإسلام، الثاني الإيمان، الثالث الإحسان. سؤال: ما الإيمان؟ جواب: الإيمان بالقلب والقول باللسان والعمل بالجوارح. سؤال: ما أركان الإيمان وما عددها؟ جواب: أركان الإيمان ستة، وهي: الأول الإيمان بالله، الثاني الإيمان بالملائكة، الثالث الإيمان بالكتب، الرابع الإيمان بالرسل، الخامس الإيمان باليوم الآخر، السادس الإيمان بالقدر خيره وشره. سؤال: هل للإيمان ثبوت؟ جواب: لا، ليس للإيمان ثبوت، لكنه يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية. سؤال: ما الإحسان؟ جواب: الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. سؤال: هل للإحسان أركان؟ جواب: لا، ليس له أركان، وإنما له ركن واحد وهو كما ذكرناه. سؤال: ما معنى لا إله إلا الله؟ جواب: معناها لا معبود بحق إلا الله. سؤال: ما شروط لا إله إلا الله؟ جواب: شروطها سبعة، وهي: الأول اليقين، الثاني المحبة، الثالث الصدق، الرابع الإخلاص، الخامس العلم، السادس الانقياد، السابع القبول. سؤال: ما أركان كلمة التوحيد؟ جواب: أركانها اثنان، وهما النفي والإثبات. سؤال: ما أعظم ما أمر الله به؟ جواب: أعظم ما أمر الله به التوحيد. سؤال: ما التوحيد؟ جواب: هو إبراهيم. بما يسترس به من الربوبية وألوهية وأسماء وصفات. سؤال: كم قسما للتوحيد؟ جواب: للتوحيد أقسام ثلاثة، وهي الأول توحيد الربوبية، الثاني توحيد الألوهية، الثالث توحيد الأسماء والصفات. سؤال: ما توحيد الربوبية؟ جواب: هو إفراد الله عز وجل بالخلق والملك والتدبير. سؤال: ما توحيد الألوهية؟ جواب: هو إفراد الله بالعبادة. سؤال: ما توحيد الأسماء والصفات؟ جواب: هو إفراد الله عز وجل بما له من الأسماء والصفات. سؤال: ما فائدة التوحيد؟ جواب: فائدته هي الأمن في الآخرة من العذاب المؤبد والهداية في الدنيا وتكفير الذنوب. سؤال: ما أعظم الذنوب عند الله تعالى؟ جواب: الشرك بالله. سؤال: ما شرك بالله؟ جواب: الشرك بالله هو أن تجعل إحدى العبادة لغير الله تعالى. سؤال: كم قسما للشرك؟ جواب: للشرك قسمان، الأول الشرك الأكبر، الثاني الشرك الأصغر. سؤال: ما شرك الأكبر وما مثاله؟ جواب: هو تسوية غير الله بالله فيما هو من خصائص الله، كالدعاء بغير الله والذبح لغير الله. سؤال: ما شرك الأكبر وما مثاله؟ جواب: هو ما ورد في كتاب وسنة بأنه شرك ولم يصل إلى حد الشرك الأكبر، مثل الحلف بغير الله وقول لولا الله وفلان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arraan tana gaa ijarsa goroo keessatti dhaloota gartee asiitiin waan akkana arkuun tun baay'ee takka dhugaa rabbi dubbachuudhaaf baay'ee waan nama gammachiisu, waan shukuriillee barbaadu. Kanaaf gaa isinis warreen akkanatti ganamaaniif qabdanii rabbiif jecha jaalala ulamaa'iitiif jaalala diin rabbiitiif akkana aduu keessa taa'u jirtan, rabbiin gartee guyyaa gaaddisa arshii san malee gaaddisa biroo hin jirre gaaddisa arshii rahmaan jala rabbi isin haa kaa'u. Akkasi gartee isin hunda rabbi isin haa milkeessu. Bismillah, yaada muraada keessa rabbi isin haa guutu. Egaa obboleeyyan, sagantaan keenya gartee akkuma itti fufetti jira. Kanatti aansuudhaan maaddaa raashii itti fufuudhaaf deemna. Maaddaa raashii gartee ganda booseyisaatirraa, burqaa misoomaatirra, booseyisarraa gartee maaddaa raashii ganda baabboo dhiyeessuudhaaf deemna. Mee maaddaan raashii ganda baabboo ganda baabboo gara madarakaatti gara madarakaatti nu dhiyaadha. Allahu akbar. والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رسول الله محمد عبد الله Deebi amina intala waabi maqaan ayyoosaati. Deebi niraa murachuu irratti ree warra maqaatiif tiisuudha hojiinsaati. Deebi qureeshiidhaa wajjin karaa isaanii irra naggatuudha hojiinsaati. Deebi qureeshii keessatti amanamummaadhaan beekamuudha haalli isaati. Deebi Khadiyyaadhaa fi Aishaa faadha maqaan beera isaati. Deebi isaan nama 7, ammoo 3 ijoollee dhiiraati, 4 ijoollee dhalaati, 4 ijoollee dhalaati. Deebi Qaasimii fi Ibraahimii fi Abdallaahi maqaan ijoollee isaa dhiiraati. Faatumaadhaa fi Seynabiyaadhaa fi Ummu Kursumii fi Ruqiyyaa faadha maqaan ijoollee isaa tadhalaati. Deebii makkuma dhalate makkuma guddate ergamuun isaatis makkuma keessa ergamuun isaatis makkuma keessa. Deebii ergamuun isaa dhaloota isaarraa bara 40 keessa. Deebii achiin booda amma godiyaanutti bara 13 teessumti isaa biyya Makkaa san keessa. Deebii achiin booda godiyaansi isaa gara Madiinaadhaati. Deebii bara 10 duratti ni taate daawaan isaa gara Toohidaati. Achiin booda Toohidaa fi gara Salaataati. Bara 23 keessatti Rabbiin irra buuseera diinsaati. Bara 63 waliigalli umrii isaati. Deebii jecha Rabbii olaanaa ta'eeti jecha Rabbii olaanaa ta'eeti. اليوم أتممت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Kanatti aansuudhaan gaa sagantaan eebba maaddaa raashii akkumatti fuftee jirtii gandii waariyoo boosee sagantaa waariyoo sin nu dhiyaadha. Sagantaan maaddaa raashii tarraa xumuraa tarraa maayyii ganda waariyoo dafaa tattamaan. بسم الله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين وصلى الله وسلم على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رما ديما جرو دنيا دا كيف يفدا بتنت كيسنا Abdullahiyan kan koo nabuu ibgaabadha. Guyyaan qiyyaamaadha fagoo nu fakkaata. Meeqa meeqaatu yee namnummaan nu beeynu. Tuuba ilma namaa dubbii waa siin galtu. Jiruu duniyaadhaaf nama meeqaa sobame. Meeqaatu yee namnummaan jabaani. Akhiraa lakkisiin duniyaa jetteeti. Horiilee qabadhu tujaarallee ta'i. Jaarsa dulloomee fi dardarallee ta'i. Takka doktoraa fi haakimallee ta'i. Qaataroon teegeenyaa kuyi tokkolleen oltu. Xiqqaa fi guddaanis kan dhiiraa dhalaadha. Namunuma dhugaa sharaaba mootiidha. Namunuma dandamaa saqaraata mootiidha. Ikhwaanii dammaqaa Rabbii haa yaadannu. Yaa Rabbii yaa jabaan nu si wadwanne. Keessumaa nu bulchii guyyaa qabrii seenne. Alli ollaan kiyyaas mee maal na godhanii? Qabrii na geessanii na biraa galanii. Eega hojii xiyyaa eenna biraafa. Deebisaan kiyya. Waalaikum salaam warahmatullahi. Maashaallah obboleeyyan gaa sagantaa keenya ittiin gammadaa irraa bu'aaraa waan guddaa akka irraa barachaa jirtan abdii guddaa qabna. Maaddaa Raashii sagantaa maaddaa Raashii kan gartee gamanumaan xumurree irraa baaneetti jira as booda gara sheekkan keenya qaqqaalii gaggaariitti deebi'uudhaaf deemna. Kanaaf gaa du'aayii sheekkanii aammiin jechaa gorsa isaanii gabaabaa dhaggeeffachaa du'aayii isaaniitis aammiin jettanii fudhachuudhaaf akka qophooytan isin afeerra. Jidduudhaan sheeka keenya kabajamaa fi jaalatamaa sheeka qaalii tokko afeeruudhaaf deemna. Sheeka keenya qaalii isheen Nuuree Taraara. Ilmi ati himtuuf shayxaanni hiraara. Jimaas hedduun tuqu waan qabu haraara. Toohida barsiisuu tanumaaf haraara. Ilmiin keessa ciifti qoomtisaa Bukaara. Kottu taraan teetii siifin kanna carraa. Takbiirtaa kukkunnee si gubbatti har'a. Takbiirtaa kukkunnee si gubbatti har'a. Haalli isaatis dasii nama gammachiisa. Fanniin ilmii hundi isa bira ciisa. Keessattuu aqiidaa qaama dibateessa. Fiiqiidhaas baratee quraanaaf hadiisa. Usulaa fi nahwii musxalaa hadiisa. Takka warra hafee hunda ni barsiisa. Sheennuureen as ba'ee takbiirtaa jabeessa. Sheennuureen as ba'ee takbiirtaa jabeessa. Sheeticha kana sheeka laafaan sayinaa yoo majlisa isaa dheeytan galmaa Dr. Abiy kabar kumee san fakkaata guddina. Allahu Akbar! Allahu Akbar! بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فيا أيها المسلمون المجتمعون سلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. Hawaasa keenya jaalatamoo kabajamoo asitti wal geessan dirree tana keessatti akkuma isinii jaame haasoo hin hafne gorsii hin hafne yoo namayyumaa uduwaayii takkaa lama isinii dubbachuu taate malee hin hafne ummata keenya aduu tana keessa kana tattaa'u jirtanii isinii dubbachuun nama qaanfachiisa garuu hawaasa keenya akkuma reefu isiniin jaame sanii aduun lama walitti hin qabamtu yookaan ibiddi lama walitti hin qabamu ibiddi aakhiraatii fi ibiddi duniyaadha. Akka ammaan tan aduu tan obsitanitti aduun isin nyaattee akka isin irra yaasu jirtutti ibidda jahannamiin rabbi walitti isin hin qabin. Ibidda jahannamiin rabbi walitti isin hin qabin. Akkasuma akkuma haasawame reefu sheeyyaasiin keenya jee anilleen مسقطي هذا البلد وكذلك نشأت فيها وكذلك نزلت فيها. Anillee asumatti dhaladhee jaarsoo tana biyya teenya biyya Booseessa aanaa jaarsoo Booseessatti dhaladhe akkasuma ammas keessatti illee guddanne وبعد ذلك رحلت وسافرت إلى بلاد شتى gara biyya adda addaa keessa kunne لطلب العلم كالفلاني والتولي وعلوي وبابلي وكل الحرر akkasi biyya keessa kunne jirra ilmii barachuudhaaf. وبعد ذلك رجعنا إلى بلادنا للعلم للتعلم والتعليم برسيسو في اللي بيوتنا الديبينة أمة خينيا جارسو وان درادو بنو نما هم قبضو يوني في تاريخ دبر كماري في تجيفتو تاتمالي قد مضى تاريخ كثير كبير تاريخ قدرات دبر جرجاسوتنا خيستي تاريخ الدا أنما هم قابتوكو ودون شغالي خنيا بيرة شغالي فلانا بيرة تاياز ديمو من أين جيت؟ إيسا رفتنا أنجان قم نابدو أنجان جاتو أسمرتي إدو كيلا يانتنا رجوا دورا تكون لين نابدو أنجاني أو مالي بليسني بكتوم قالاتي من كل فج عميق لم نجد تدان قلاء إدو أنما تكو قاوة مقوم مالي أنان إمامتان ديمو جرتا قام هارين أنجان جاتو أكسنك أوانيتي نتيجة نقول لك سودي دياني من إلى أنو جايساني أسمت تكونو obboleessa keenya tokko amma qaasaatti illee gabaas Mahamad Abdullee naan jiru dukkaana qabalaa inni san waa'ee tokko jeebi mixee naan jeebu hoo kana gad deeman dukkaana isaa kana kan harka mirgaa kana yoo jiraates Allahu hafizahu wa in maata immoo Allahu rahimu yoo jiraatellee yoo jiraate jiraame umrii rabbi isaa dheereessu akkasitti inni sun Mahamad Abdullee naan jedhan fakkaatte akkasi gabaas duuba maal jee inni na irraanfachuu hin dhabuun gabaas ijoolleedha ijoollee tana eessa nuun jee akkana jenneeni maali rakkooni imaamataan deemtan jennee qaban jenneen akkasi ijoolleen tun dhalatoo asiiti naaf beeka jennaan akkamii beekuu dandeenye maqaan isaanii eenyu jedhaniini awoo maqaa gaa waan gaafanne jaarsoo garuu nama beekna haa jeen jechuudha. Atuu kootu yaniini eegas bara akkasuma nu baasaniiti mana isaa nu bulchee wallahi rabbiin addunyaa irratti hojjetu malee umurii haa dheeressu. Hagaafas inni gaa akkanaa nu hin beekne nu maysee guyyaan sun ammas guyyaa Iidul Adhaa guyyaa ayyaana guddaa guyyaa Iidul Adhaa guyyaa iida maali jedhee isa Iidul Adhaa maal jedhee asitti iidi Arafaa jechuudha akkasuma jalachuuf Amaara baatillee dhaate iidi Arafaa sun nu bulchee hoolaa nu qalee guyyaa kan hoolaa kan fixaa diimaa nuun jee jechuudha akkasitti asumaallee jechaanee isinillee rabbi haa toluuf akkasuma turte jechuudha jaarsoon arraan tan ammoo jaarsoo reefu kam jechee yaasi wama adraaka maa jaarsoo she'un adiim jaarsoo wama adraaka wama adraakum maaltuma isin beeksise jaarsoo waan ajaa'ibaati jechuun waan isin raasaman wanni akkas jaamuuf haadha min baabi ta'ajjub wanni takka kun nama ajaa'ibsiifte wama adraaka nama xaaramne jechuudha dubbii achirra fagoo jirtu jechuudha duriif taarikhni siidhaa akkasan ture al'aana taariikhu hasan hammaan tana immoo taarikhni sii bareedaadha ture akkasiinu kun ayyee akkasii bareeda haamee dhaggeeffadha dhagaa jaarsoo haala maal abdullee fayyaan qabu du'ee godhaafii jan jechuudha nam tokko ka taarikha qabu inni gaafasiif sii tolu addunyaa irratti hin irraanfattu yoommoo akka malee guyyaa sun siin ji'ee hin irraanfattu akkasii fayyaan qabu jedhanii rabbi isaa fayyisu awa rabbi isaa fayyisu isaan hangafee kulli isaanii rabbi haa fayyisu nama fayyaan qabne ka dhibdee qabdan ka dirree tanarra dhuftan sababuma kanaa rabbi isin haa fayyisu rabbi isin haa fayyisu nama yoo waan dhabdan rabbi isiniif haa kennu nama yoo waan dhabdan rabbi isinii haa kennu akkasii uummata keenya arraan tana al'aan تاريخنا حسن الحمد لله تاريخنا تاريخ بريد هذا فالله عز وجل بدل منا السيئات الحسنات ربي نام توسن نراج جيري جيري مالتي قارت نجي ميتنا في أمة خينيا تارة ميت هذا كأنه الحمد لله رب العالمين جامع أمة خينيا خربي ولا نقبي رانتنا أسرع كده واينو موتم ما جوازي كذا سرني خطة الرانتنا كان نقول مي الحمد لله رب العالمين جا kanaafuu nuti illeen warra taarikhni irraan rabbi nu haa godhu warreen amma akkasuma bulchootan keenyalleen akkuma reefu jedhan manguddooleen tana cufallee ka jazaa isaanii isa duniyaa kana rabbi isaanii haa kafalu. Ummata jaarsoodha keessaa'u laa siyyamaa khusuusan هذه المدينة يعني الجارسو keessa warri biyya tanaadha warri ijaarsa gooroo kan duraan maqaan isaanii kan osoo dubbadhu ijaarsa maarree jedhanii sababbi isin irraa jijjiiru. Awwa akkasanii beektanii mi fahimtuun fahamtanii maqaa tanaa biyya kana dhalataa si jedhee isin hin jenne akkasumatti deebi'ee qubadhe isin hin jenne taarikhni keenya ijaarsa maarree garuu hin dubbadhu akkasitti maal waan kana nooraa bujjiraa mareeqa bara akkasuma taarikhni kutullee waan akka malee haasa'uu ni feena ee bara kanuma taarikhni dabaree jiru lallaa wanni kun maal akka nama godhee beektanii addunyaa kana guutuu barsiisa jechuudha tanumaaf hin dhiise rabbi nurraa jijjiirame haa akkasuma rabbi nu haa tursiisu takka nu beekaa ammoo duutuu kullaa lammaa jechuudha ee bara duutuu kana rabbi diidellee rabbi isin haa godhu duutuu keenya kanaas gaa namni sababaa kanaas wal dhufneef أختنا واحدة وكذلك الشيخان يعني الشيخ نصر الدين وكذلك الشيخ تمام وكذلك صاحبهما إني فينيو فيصل وخرو جران كخنا يجبون جرا من قلت له حاج مصطفى الله كسمنو بينا إن جرينا ما بلشوتا خينيا اللي تاجو فما بريت هذا خنا ومتا خينيا والناس يقول دفنيف سببهم ما خناتي سلا وريموت ما بدياتي من قدوم بدوتاتي ولدفن دندنيا خيساو سني مثل ما نمني الشيء إذا شاب شيئا جاوره ونتك وانتك فكانت والله ومتا خينيا سلا شكل ما كنت جرا شوباتي شيخ نصر الدين شيخ تمام أصير في ناوسلا تجار ما جارسو أنغون جارسو سنو في دون ديسو ينجوس نو sababaa sheekootii tanaati jechuudha. Awwa akkasuma akkasii miti. Nam tokko ulamaa jabeeffatee ulamaan irra namaa dhufti. Yoo nam tokko ulamaa jabeeffatee barakaan namaa buuti. Dachiin baraka namaa baafti. Samiin baraka namaa buuti. Yoo ulamaan nama keessa hin jiraanne barakaan namarraa deema. Hamumaan tanaa mee gallaalaa biyya majlisni jiru biyya ulamaan jirtu kullee min addunyaa tarta'ilu ilayhaa wannummaan duniyaa garas fe'atti kulli rizqii garas fe'atti biyya immoo isheen xiqqaatullee hin jirre guddaatullee hin jirre rizqiin duraan jirtu irraa godaanti malee ittiin deemtu akkasuma akkasii miti. Uummata jaarsoo awwa duraan akkana. Haji Musxafaa duraan akkana. Biyyi Yoo ani fi diin xiqqaatullee namaa jiraate taakkalaa mallee namaa ta'e barakaan namaa bu'a. Yookaan ta'an barakaan hin jirtu. Kanaaf uummata keenya ammaan ta'an nuti warri jaarsoodha. Min hunaak ilaa hunaak wa ilaa hunaak wa ilaa hunaak arraan tana galata rabbiiti. Anarraa qabii ilaa raddi tanaafi tanaafi tanatti diiwaltu nuti uuf deema galata rabbiiti. Yoo nuti hin beeyne keessa hawaasni dilita teessan kun kaa yoo beeytanii diineen kun mana nu jala gala. Yookaan taanoo asuma nurra hafaa nu jalan galu uummata keenya. Kanaaf diini jabeeffannu hin jabeeffannu. Hin jabeeffannu. Asitti dhiifnee biraa gallamoo aradde sheekoti qubsiifannamoo moo gurrumaanii sheeka balu sheek fulaan ibnu fulaan hunaak achi jira sheek fulaan ibnu fulaan hunaak achi jira jennamoo moo yaalii gooneeti namayyuu sheekan barbaaddannee aradde qubsiifannu uummata keenya. Aradde qubsiifannu mi'as keessa warra yeroo goroo bichaa jira moo araddoon naannoo taanii hirtanii yoo mee warri yeroo goroon ta'e kun harka baasaamee hay jechuun warri yeroo goroo magaalaa tana ta'in hin baana warga hay shina sardi akkasuma maasha Allah yookaan harka keessa sun bee barakaata diinii ta duniyaati ta ilmi irra isinii haa kaayo. Amiin. Irra isinii haa kaayo. Amiin. Irra rabbi isinii haa kaayo. Amiin. La gooroo tanaas barakaa irra haa kaayo. Amiin. Haa barakaa nama seenu jiru seenteemi. Qubattee amma dura. Mee rabbi haa qubsiisu. Amiin. Barakaan haa buutu. Amiin. Barakaan haa buutu. Amiin. Ijoollee TV tanallee rabbi isii haa milkeessu. Amiin. Ijoollee tanallee ni jaalanna rabbi isii haa milkeessu. Amiin. Barakaan isinii haa buutu. Amiin. Haa mee warri gooroo akkasumatti mee maasaa warra gooroo gaafanne mee maasee. Awwan mokarru Faisal. Kanya wana ultan ammoo. Biya kala kibnu. Biya kala kibna wani yaabanna. Jara horee kanaafis yeroo huccuu addaa qabu waan haadimtoota keenya du'aa goota. Hay. Aw akkas hin jaalatan dhageessanii oduu harka nuun baasifne keessaa'uu warra huccuu addaa qabu kana. Awwa huccuu addaa qabdanii misin. Akkasuma akkasii miti. Akka irra huccuu addaa qabdan tanatti diini duraan adda rabbi isin haa godhu. Amiin. Jazaa duniyaa kana rabbi isin haa kafalu. Amiin. Rabbi isin haa baasu. Amiin. Rabbi isin haa baasu. Amiin. Hawaasa keenya tokkollee adda isin hin hambisin. Amiin. Barakaa rabbi isin haa buusu. Amiin. Haa ijoollee ta'e tana haa hinaafana keenya dhageessanii sheekha biyya cima waliin geesse koree keenya waliin geesse nuti isin hafne yan. Awwa diyaa goonuufi mee ijoolleen tun lakkuudhaan yoo awwa lakkuudha moo dadda lakkuudha moo dadda lakkuudha awwa lakkuudha isin lakkuudha mee awwa lakkuudha xiyyaara isii ol isii haa baasu. Amiin. Awwa lakkuudha deemuu tolti. Huccuulee takka kaayattuun bareeddi akkasii makiinaallee yoo takka oofachuun bareeddan ta wal fakkaattu qa xayyaarallee yoo akkasuma akkasii miti jireenyallee yoo ijaarsa gooroo tira imalan awwa walii galuu barbaaddee yoo biraa jetti adda adda feetanii haya lakkoo adda rabbi nambisin rabbi addaan isin nambisin rabbi addaan isin nambisin barakaan isin haa buutu barakaan isin haa buutu ummata keenya haasawanii siraa hin dhumu jira namaan nu booda jira yeroo gabaabsuu gaariidha. Dubbiin oduu mi'ooytuu dhiisuu gaariidha. Guyyaa irra malee nafne hafee jira mi'ooytuu walitti dhufanii mi'ooytuu walirraa gayanii dumtuun bikhayri wa ilal liqaa fi amaanillahi wa ri'ati salaamullahi alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Sheekha keenya umrii isaanii rabbi nuuf haa dheeressu dhaamsa bareedaa fi du'aayii bareedduu akka deemaatti mi'ooytu nuuf taasisanii jazaakumullahu khayran Egaa jennaani. sheekottiin nu duuba hafte egaa maashaallahi. Sheekottiin nu duuba hafte maashaallahi taan darani arraan tana agartee sheekottiin teenya warra qare aduu teessan tanaas ni agarti. Waanuma silaa dubbachuu qaban tafardii hafeyyaan dubbatanii du'aayii teessan qocoollatti isinirra buusan namni hundi dhufee isinirra dubbata. Ilaa Sheekh Abdoosh illeen afuun taa'u gaa inshaallah. Kanaaf isinummaan hin ifatina nun himatina. Kanatti aansuudhaan amma sheekha qaalii tokko dhiyeessuudhaaf deemna. Sheershaa Sheekh Badrii barsiisaa toohidaa. Kan dakaa fi gaaraa gammoojjii fi baddaa. Diin rabbii barsiisuuf hawwiin tantee guddaa. Rabbi siif haa kennu mi'aa ganda hundaa. Rabbi siif haa kennu mi'aa ganda hundaa. Sheershaa Sheekh Badrii taraan tan isaati. Ahmad Imaam irraa duruu nu dhufeeti. Warri Ahmad Imaam warri jaarsoodhaa dhagee asirritti. Ilmi isaa itittuu si qabbaneessiti. Dhageeffatteen quuftu haasawa isaati. Nama umriin xiqqaa beekumsaan guddaati. Rabbi siif haa godhu ilmii barakaati. Asin nuuf dhiyaadhu amma taraan teeti. Asin nuuf dhiyaadhu amma taraan teeti. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Sheekh bagana gandota. Falillaahi alhamdu. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. بعد، إخوتي أيها الجارسيون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا قوستيا لميتيا إلمان جهن جارسو خندين الرب والنفيدي دين محمد دين جالتما فلتما تربن سمي قبادو فيمي الحمد لله. نمن ربي سابيخي نبي سابيخي دين سابيخي ربي قدار والأركتي نمني ولقباتي نمني ربي ساقباتي نبي ساقباتي ربي ساقباتي وان دبي وان قبو بليين إسلاما دريتنا خيست أرى علمان تينيا قرقدونس أرى بكانو تيتبچو صدانو جرا شيخ علي خينيا قدا جرا شيخ محمد الرويلي جرا شيخ نوري جرا إسانون دا عمري ربي نواري ريسو دريتنا خيست دفتني دين ربي تيف جتشا ولد دفتني دين ربي جتشا ولد دفتن ربي سنا جالت ربي نسا جتشا أسي ولد دفتني سنا جالت سينا جارسو يدوكي دوكنا خيسا خنيس يدوكي ركنا خيسا خنيس يدوكي gaaf tokko gandi keenya faan nuti karaa jaarsoo kana yoo qiblaa taate malee itti ol hin dachaanuu jenne bar amma karaa jaarsoo nu ol dachaaftan ilmaan biyya Allahu Akbar akka hirribaanillee ol dachaanee karaa jaarsoo rafnu nu gootaniiti yaa ilmaan biyya rabbi sinaa jaalatu. Abdullee Ahmad Aliitii fi Sheekh Hassan Muusaa gaafa jaarsoo irraa fottooyna jennee karaa haralliigii gakkunne tokko nuti gaara kana qiblaa bichaa bitti ol dachaana jennee akka kanne gaabsan. Arra ammoo hirribaa fi wa qiblatan wa nawman wa aklan wa shurban wa diinan wa i'tiqaadan hundaan akka ol dachaanu nu gootan. Allahu Akbar! Ijoollee bisilee babbareedduu, ijoollee qacelee babbareedduu tan oomishe majlisni Sheekh Abdallaa, majlisni Sheekha keenyaa Sheekh Aliyyi Fallaanaa saniitu akkasii isin bira ol dachaanu nu taasise. Qacelee tiyya tana Sheekh Tamaamii fi Sheekh Nasraddiin mee takbiir! Mee takbiir! Haasida isaanii qacam jaame. Arra warri qacam jawaas keessa jira. Qacam warri jogana dhufuu taati. Ani waan namaan seenu. Allahu Akbar! والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الله أكبر. نور قلبي إذا تبسي فني كرو جمت بري تبانني إساني برخدا سخي الجنة سلا دكان خيس داماني.